Yaa Rabbi, ilmaan kiyya tokko irraa illee imaama godhu. Qaala wa min dhurriyyatii, ilmaan kiyya irraa hoo? Laa yanaalu ahdii, qaala waan jeen Rabbiin, laa yanaalu ahdii الظالمين. Zaalima gartee ahdi imaamummaan tiyyan dhaqqabdu. Namni zaalimaa imaaman ta'u, bulchaan ta'u, jalan deeman, jalan deeman. أي لا ينال عهدي بالإمامة الظالم، وكل من اتبع هواه فهو ظالم. Namni fedhinnaa lubbuusaa jala deemu akka jirutti zaalim. Zaalima fedhinnaa isaa malee illaa taargeenni kaayoosaa qofa. Kaayoosaa guuttachuu qofa, garaasaa guuttachuu qofa, aangoosaa argachuu qofa. Waan fedhu gartee argachuudha hawaa lubbuu. Waan lubbuun isaa feetu godhu. Irran kaayanne dantaa gandaa fi jinni. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم يا ربي سبحانه وتعالى. بل اتبع الذين ظلموا، jala deeman warri gartee zaalimni، أهواءهم بغير علم، beekumsaan maletti. إذن tuni khasaaraa. ولا يكون متبوعا، jala deemuulleen ta'u, imaama godhachuun ta'u, jala deemuun ta'u, kamittaa jala deemu. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا يا ربي سبحانه وتعالى. Jalan deemin nama kitaaba Rabbii irraa gartee garagalee nuti isa tuqqaalle. Maal jalaa goota yaa ergamaa kiyya? Maal wanni ati jalaa gootu hin jiru jechuudha. Kattiyaan namni fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu كعابد الوثن، kanama sanama gabbaruuti. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Mina odeessi yaa ergamaa kiyya, nama gartee fedhinnaa isaa Rabbi godhate. Fedhinnaa isaati Rabbiin isaa. Fedhinnaan isaa lubbuun isaa hin ta'in rafi jettuunis ni rafa. Masgiida kana achi ilaalin jettuunis hin laalu. Hin salaatin jettuunis hin salaatu. Hin soomanin jettuunis hin sooman. Qaraatiin qara'in jettuunis hin qara'u. إذن waan siin jedhu ani bar amantii takka illee accept hin godhu, walaa gartee waaqeffataa, walaa yahudaa, walaa nasaaraa, walaa muslima takka accept hin godhu jedha. Ta inni accept godhu tan taa'u fedhinnaa lubbuu san. Waa takka hin gabbaru, kamatti hin ta'a firii dhaboon maaltu naan ga'e jedha. Hariifa ta'uu isaa warra magaalaati. إذن duuba Rabbiin kee eenyu jennaan fedhinnaa lubbuu ta'eetiif eessatti irraa dubbate Rabbii si uumee jedhe. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه jedhe. Musiibaa ajaa'ibaa. Tanaaf أن اتباع الهوى، fedhinnaa lubbuu jala deemuun، من المهلكات، waan nama halaakurraa. ثلاثة منجيات وثلاثة مهلكات يا رسول صلوات ربي السلام عليه. Waa sadi tanama gartee nagaya si baafti. Waa sadii jira ta nagaya si baafti. Tokkoffaan تقوى الله عز وجل في السر وعلانية، keeysaa fi gubbatti Rabbi sodaachuu takka. Lammaffaa wani nagaya si godha كلمة الحق في الغضب والرضا. كلمة الحق، haqa dubbachuu yoo aartees wati dallansuu qabduus, wati aara qabduus, wayta jaalala qabduus. Tanaaf ولا يجرمنكم شنآن قوم jenne Rabbi سبحانه وتعالى. Gosa warra abalu waan jibbituuf haqa isaan qaban dubbachuu dhabuun zulmi. Ani isaan jibbuus haqni isaan qaban tan lubbuu teetira ragaa ba'u fedhinnaa lubbuu jalaa baatee ta'e buusan. Sadaffaan والقصد في الغنى والفقر. شوف، jiddugala tujjaara taatus irra guddaa namni maallaqni xabiyaa nama jijjiira. Namni harka hin jiru isa xiqqoo as keessaa tujjaaree. Ogii saddeeffaa jaaree. Laal, nama gizee akkam beeyta? Gaafa inni waa takka hin qabnees yoo gaarii ta'e akkasumatti if qaqqabee, gaafa waa harkatees yoo akkasuma gaarii ta'e if qaqqabe, oo kana moo jee yoo gartee as gabbaa'u naqi moo kana kaartoon tokko faan naqaa jeeti yoo akkasin naqee kasaara musiibaa jechuudha. لأنه maaliif jennaan jaahila hedduu, wallaalaa hedduu duniyaan dhukkee irraa kaaftee itti dhootee, akka bineentiin nama dhoobsan itti dhootee, nama hedduu dushitti jettee kan itti gartee ganda keessa ofirraa tatta'a hedduun kasaaraa jechuudha. إذن.